Ashamarka kafuun hordoftoota FIB irraa qophii burqaa torbanitti kan nuti isiniif qabannee dhiyaannu har'as qophii burqaa keenyaan dhimma addaa irratti xiyyeeffachuun keessummaa tokko isiniif qabadhee dhiyaadheen jira. Yoo nu waliin turtan egaa dhimmoota hedduu barattuu haasaawwan nama onnachiisan dubbiiwwan nama onnachiisan nama kakaasan hedduu isaanii isin biraan geenya. Har'a keessummaa godhachuun kan inni qabadhee dhiyaadhee obbo Gaaddisaa Dammeetii isaan waliin egaa turtii taasisna. Turtii keenya keessatti immoo waan isaan hojjechaa turan akkasumas immoo dargaggoowwan keenya Oromoo maal irratti xiyyeeffachuu qabu bifa kamiin immoo hojii isaanii gara fuulduraa irratti milkaa'uu laata kan jedhu isaan irraa qorachuuf deemna. Nu waliin turaa qophii kana qindeessuun kan isin faana turan Mubaarak Bashir gama ogummaa kaameeraa teeknikaan daayireekt nu gochuun kan nu faana turu Seenaa Lammiitii nu waliin turaa. Bagana gaan dhuftan. Bagana nu eegde. Mee gabaabumatti obbo Gaaddisaan eenyudha? Obbo Gaaddisaan baadiyyumatti dhaladhee guddadhe. Achi elementarii baradhee too'ii isaan booda gara yuunivarsiitii gale. Baadiyyaa gara Meettaa Roobii kan jedhamu. Meettaa Roobii Shawaa dhihaa jechaadha. Achitti dhaladhe. Achiin booda elementarii jechuun baradhee too'ii hoolotaa immoo kutaa sagaleen kutaa 12 achitti baradhe. Haayiskuulii. Isaan booda Jimmaa Yuunivarsiitii Hoortikalcherii eebbifame. Yuunivarsiitii Finfinneettis baratte? Yuunivarsiitii Finfinneettis baradhee jira. Konistirakshin teekinooloojii inda maanajimentiin eebbifamee jira. Wanti isin barattanii fi sooshaal miidiyaalee keessatti gama yuutuubiitiin namoota illee itti dhiyeenyaan walitti qabuudhaan illee dubbiiwwan isaan onnachiisan kallattiiwwan milkaa'inaa irratti kan isin gorsitan. Walitti dhufaa laata? Barnooti keessaniif kun? Barumsi kooti fi kuni baay'uma waan jedhu waliin argatu. Garuu ani hoggaan gara yuunivarsiitii seenu namoonni waan naan jedhanidha. Namoonni ani yuunivarsiitii qofa galeetoo eebbifamuu qofa malee abjuun koo maal akka ta'e illee hin beekne. Abjuu koo hin beeku. Maaloo jedhe milkaa'a jedheetoo guyyaa tokko yaadee hin beeku. Wanti guddaan maalidha ana bira kan jiru yuunivarsiitii galeetoo eebbifamee qarshii gahaa argachuudha annatti dhaga'amu. Garuu keessa koo sirriitti ofiis sakattaan of hin ilaalle. Kaayyoomti dargaggoota hedduu ammayyuu yuunivarsiitii galanii maallaqa gaariin qacaramuudha. Kanadha. Garuu abjuu isaanii hin beekani. Amma kanadha ani yeroo baay'ee kanarratti kan an dabarse barumsa irratti suninaa ta'uu dinnaan agirikaalcheriidhaan ta'uu dinnaan konistirakshin teekinooloojii konistirakshin qarshii gaarii qaba waan jedhamuuf gara sanitti gale. Isaanis hojjedhee satisfaakshiniin hin jiru. Satisfaakshiniin hin jiru. Isaan boodaadhaan of dhaggeeffachuu eegaleen. Of dhaggeeffachuu of barbaadee argachuun qaba dheeran taa'e. Of dhaggeeffachuu eegaleen boodaadhaan hojiin koo kan keessa koo jiru dandeettiin koo kan gurra kiyyarraa natti iyyuu qalbiin koo yeroo hunda kan natti immoo motiveeshinaal spiikerii leenjisaa jireenya fi milkoominaa ta'uu akka hin qabudha. Isaan boodaadhaan amma yuutuubiidhaanis agartee jirta. Yuutuubiidhaan Gaaddisaa Damee jedhu waan dheetooyi namoota baay'een waan hojjechaatii jiru galakkisee jira jechaadha. Yuutuubiidhaan namoonni baay'een dhaggeeffachaatii jiru. Milkoomina dura osoo waa'ee milkoominaan seeneen namni tokko abjuu qabaachuu qaba. Abjuu qabaachuu qaba. Yuunivarsiitii seenee tooyi or kooleejii seenee bahee tooyi qarshii gahaa argachuu qofa osoo hin taane maal gochuun qabaadha. Ani keessi koo maallatti himaa. Maalan abjuun kun inni guddaan maalidha? Abjuu jechuun jalqaba duraa hin abjuu ciisaniitu halkan guutuu diraamaa ilaalaa kan bulan osoo hin taane osoo ciiftee kan si hin ciibsinedha abjuu jechuun. Siree irraa kan si kaasu. Akkan si dammaqsudha. Yeroo baay'ee bakka adda addaa teenye tooyi yeroo keenya dabarsina. Namni abjuu qabu garuu yeroo isaa seeraan itti fayyadamu. Amma dargaggoonni keenya irra caalaan isaanii daldala irratti hirmaachaa jiran daldala irratti Oromoon duubatti hafeetti kan inni jiru keessatti iyyuu magaalaa Finfinnee keessatti iyyuu hojiiwwan xixiqqoo fi sasalphoodha jedhanii hojii tuffatu. Mee kanaan walitti qabaati dargaggoon kaka'umsa akkamii qabaachuu qaba? Mul'ata akkamii qabaachuu qaba? Gaaffii gaariidha. Jalqaba dura akkuma isin jedhee abjuu qabaachuun dirqamadha. Abjuu guddaa dream big jedhan san. Abjuu guddaa qabaachuun dirqamadha. Faayidaa abjuu guddaa qabaachuun siif hima. Faayidaa abjuu guddaa qabaachuun guddinadha. Tokko guddinadha. Lammaffaa kallattii jireenya keenya nutti agarsiisa.
Sadaffaa eenyummaa keenya baasnee akka itti fayyadamnu nu gargaara. Arfaffaa addunyaa keenya jijjiira. Kana jechuun maalidhaa? Abjuun guddina, abjuu namni qabu, kaayyoon abjuu guddina qabaachuu ilaalchi keetillee hin guddata. Eenyummaan keetillee hin guddata. Kanaaf abjuu guddaa qabaachuun kaayyoo isaa tokko guddinadha. Waan xiqqoodha jenneetu kan nuti ilaallu yoo hojjenne irratti dargaggeessi har'a waan xinnoo irraa kaaneetidhaan guddachuu dandeenya. Waan xiqqoo irraa eegalleetidha kan wanna jechuu dandeenyu. Kanaaf guddinni waan guddaa irraa kaaneetii miti. Xiqqoo irraa kaaneetidhaan guddachuu kan danda'amu. Poteenshaalii keenya keessa keenya jiru soo akkuma dura isin jedhee kallattii jireenya keenyatti nutti agarsiisa. Abjuu yoo qabaanne, abjuu guddaa yoo qabaanne. Kompaasii namoota biraatiin gaggeeffamaa ta'e oolla. Kompaasii keenya gannee too'i. Kun ta'uu hin qabu. Dargaggoonni keessa isaanii dhaggeeffachuu qabu. Kompaasii mataa isaaniitiin wanna jechuu qabu. Socho'uu qabu. Namoota biraatiin gaggeeffamuu hin barbaachisu. Keessa poteenshaalii isaan qabanoo itti fayyadamuu dandeenya bara. Poteenshaalii ammana hin jedhamnedha dhalli namaa hin qabu. Maal fakkeenya waaqayyootiin kan uumame, fakkeenya rabbiitiin kan uumame dhala namaa qofaadha. Maaliif ni yaada? Yaaduudhaanidha. Kaanirraa uumama kanarraa adda kan ta'an. Kanaaf yoo yaadni wanti nuti hojjennu hin jiru. Jalqaba dura garuu yaaduu. Kan yaadne san immoo amanuu. Egaa amanneen booda, egaa amansiisneen booda nan danda'a nan hojjedhaa jechuudha. Ni danda'a wanti hin danda'amne hin jiru. Mee ammaa sumarratti abjuu qabaachuun waan gaariidha. Keessattuu dargaggoon Oromoo immoo abjuuwwan ni qabu. Abjuu sana bira ga'uuf immoo daandiiwwan hedduu jira, bu'aa bayii hedduu jira. Abjuun isaanii milkaa'ina isaanii kana immoo daandiiwwan milkaa'inaa isaan hordofuu qabanii fi daandiin milkaa'inaa maal fakkaatame akka keessan? Daandiin milkaa'inaa gaaffii gaariidha. Daandiin milkaa'inaa jalqaba duraa icciitii milkoominaa maal akka ta'e baruun barbaachisaadha. Milkoomina jechuun maal jechuudha? Milkoomina baay'ee salphaadha. Milkoomina jechuun jalqaba duraa eessa jira jetteetu gaaffii of gaafachuudha. Eessa jirta? Tokko kana. Lammaffaan murteessuudha. Sadaffaan eega murteessiteen booda imaluudha. Imala kee eegaluudha. Akkuma isin jedhee eessa jirta? Amma eessa akka jirtu baruun barbaachisaadha. Maal hojjechaatii jirta? Yeroo kee akkamitti itti fayyadamaatii jirta? Namoota akkamiin waliin oolta? Namoonni ati waliin ooltu faaktarii qabu wannoo keetti irratti abjuu keetti irratti. Abjuu kee itti hojjechaa jirtoo moo akkamidha? Jireenya barbaadde jiraachaa jirtaa? Kanadha wanti guddaan. Namoonni baay'een jireenya barbaadan osoo fedhanuu garuu hin jiraatan. Kanadha jireenya kana jalqaba duraa eessa akka jiran of gaafachuun barbaachisaadha. Isaan booda murteessuudha. Maal jedhu faranjoonni indecision causes disintegration jedhu. Hin murteessine taanaan yaadni keetis hojiin keetis inuma bittinnaa. Waa tokko hojjechuu hin dandeessu. Kana qabdaa gallakkiftaa san qabdaa gallakkiftaa waa tokko hojjechuu hin dandeessu. Garuu waa tokko irratti yoo xiyyeeffatte abjuu kee kan ta'e isa dhugaa kanas anti jaalattu yoo ta'e isa hanga dhumaatitti hojjettee tooyi galmaan ga'uu ni dandeessa. Salphaadhas maaliif of amansiisteerta? Already sammuu kee keessa jira waan ta'eef. Kan itti amante tokko hanga galmaan ga'uudhaaf yeroo baay'ee itti fudhachuu danda'a. Wanni jechuun hin barbaachisu. Kanaaf nama murtii ta'u. Jireenya murtiidha. Baay'ee jireenya murtiidha. Murteessina taanaan kutannoo barbaachisa. Kutattee onneedhaan itti seenudha hojiitti. Dargaggoonni keenya baay'een eessaa akka oolan laali. Amma Oromiyaarra waan baay'ee agarra, waan baay'ee dhageenya. Dargaggoonni hojii oduu hojjechuu danda'an productive age irra jiraatanii to'i hojii hojjechuu dadhabuu isaanii baay'ee nama gaddisiisa. Gara hojiitti kutannoodhaan konsiistaansii barbaachisa. Hojii kana hojjedhee to'i of jijjiiruun qaba. Maatii koo jijjiiruun qaba. Biyya koo jijjiiruun qaba. Addunyaa irratti beekamtii argachuun qaba jechuu waan akkana jechoota hin danda'amaadhaan guutamu. Nan danda'a wanti na danda'u addunyaa kanarra homtuu hin jiru. Nutti agarsiisaniiru namoonni baay'een. Amma asuma irratti namoota kaan ilaaluudhaan wal qabatee dargaggoonni hedduun wanta ofii hojjechuu danda'u abaluu kana hojjechuu danda'a. Abaluu waan akkasii irratti muuxannoo qaba jedheetu akka waan ofii hin dandeenyetti gad of qabee nama biraaf bakka kennee saba biraaf olaantummaa kennuun illee ni mul'ata. Mee namni kamiyyuu waan hunda hojjechuu danda'a akka ilaalcha keessanitti? Hin danda'a. Mee akkamitti? Akkamitti danda'ama seeti? Wanti hin danda'amne hin jiruudhaan dura of amansiisuu qabda. Kuni hojii kiyyaa miti. Ani carraan qabu.
Ani hojiin kun hojiin biizinasii naaf hin ta'u nuuf hin ta'u sanyii keenyaaf hin ta'u kan jedhanii of amansiisu yoo of amansiisu ta'e waa sana hojjechuu hin dandeessu. Garuu wanti guddaan eegaan amanuudha. Sammuu kee keessatti amanuudha. Wanta kana nan hojjedha nan danda'a jettee yoo amante wanti hin danda'amne hin jiru. Addunyaa wanna jechuudhaan addunyaan fakkeenya nuu ta'uu dandeessa. Akka laayibiraariitti dubbisuu dandeenya. Namoota saksesii ta'an namoota milkooman baay'ee argu baay'ee agarra addunyaarraa. Akkamitti milkooman? We will not successful until we make 10,000 mistakes kan jedhan jiru. Kana jechuun maal hanga yeroo kuma kudhanitti kuftutti milkaan hin jiru. Nuti garuu nu biraan jiru maali? Waggaa tokko yookaan waggaa lama waan sana hojjettee tooyi firii fiduu si buusoo baate gattee dhiifta. Hojii biraa bira deemta. Kanammaa kun nuuf hin ta'u, kun sanyii keenyaaf hin ta'u. Ani hojjechuudhaaf umuriin koo daa'ima dulloomeera. Maal jechuudhaan of dadhabsiifna nuti. Of dadhabsiisuun barbaachisu. Hojjechuudha. Hojiidhaan addunyaan kan jijjiiramtu baay'ee addunyaan kan jijjiiramtu oduudhaan osoo hin taane hojiidhaanidha kan jijjiiramtu. Kanaaf nan danda'a milkoominni akkuma dura sitti hime. Mee asuma irratti osoo darbine akkuma aadaa hawaasa Oromootti sanyiin kun maallaqa jaallata. Sanyiin keenya maallaqatti hagas mara dhimma hin qabu jedhamee hin dubbatamu. Sanyiin akkasii daldala jaallata. Oromoon daldala keessaa hin qabu jedhamee hin ilaalamu. Mee namni maallaqa hin jaallanne jira? Namni maallaqa hin jaallanne hin jiru. Hundumtuu maallaqa jaallatu. Hundumtuu ni fedha. Hundumtuu konkolaataa gaarii oofuu barbaada. Hundumtuu gamoo gaarii ijaarratee keessa jiraachuu barbaada. Kuni garuu fedha ta'ee to'aafuu hin qabu. Hojiidhaan kaayyoodhaan malee. Kaayyoo yoo qabaatte konkolaataa ni argatta. Gamoo barbaadde ijaarrattee keessa jiraachuu ni dandeessa. Garuu ilaalcha keenyadha. Biizinasiin tokko sanyii biraatiif kan kennamutu jira. Kun immoo keenyadha. Suni isaaniiti. Wanta kanaan jiru. Kun ilaalchadha. Ilaalcha dur sammuu keenya keessatti daa'immaadha eegalee tooyi. Sammuu keenya keessatti nutti bocamedha. Maatii keenya irraa ta'uu danda'a, ollaa keenya irraa ta'uu, fira keenya irraa ta'uu danda'a. Kun yaadni kun hunduma baannetidha baay'ee kan hin danda'amu, kun humna keenyaa oli kan hin danda'u kan jennee tooyi sodaan. Amma fakkeenyaaf akkuma isin jedhee Wright Brothers fudhachuu hin dandeenya. Obbolaawwan lamaan kan xayyaara oomishan. Isaan maal godhanii Orville obboleechi Wilbur jechaadha. If birds can fly for a long period of time, why can't I? Shimbirroonni qilleensarra yeroo baay'eedhaaf balali'uu danda'anii ani maafan dadhabee kan jedhu. Kuni what's my why? Kana gaaffii akkanaati kutannoodha of gaafachuu. Of gaafachuu yoo eegalte ati dhuguma daandii milkoominaarra jirta. Milkaa'utti jirta ati jechaadha. Gaaffii of gaafachuudha. Inner conflictii qabaachuu qabdi. Gaabbuu osoo kana hojjechuu danda'u maafan ta'a. Ilaalcha namoota gatuudha. Of keessaa baaste. Of amansiisuu akkuma dura siin jedhee. Of hin amansiisne taanaan jireenya jiraachuu hin dandeessu waan ta'eef. Amma namni osoo of hin amansiisin daldala tokkotti seenee maaltu isa mudata? In kasara. Completely. Maal fi namanne kaa? Wanta amantetti yoo hojjette yoomiyyuu 10,000 kufi. 10,000 irratti beekamtii argatta. 10,000 irratti waan hundumtuu si milkaa'e tooyi teessee ilaalta addunyaa mataa keetii kan ijaarratte san. Kanadha wanti guddaan. Osoo namanin ta'uu danda'a laata. Fakkeenyaaf hiriyaan keessatti himuu danda'a. Ollaan keessatti himuu danda'a. Namoonni adda addaa sitti himuu danda'u. Kana dhaggeeffachuun Naapooliyooniin maal jedhe seeti. Naapooliyoon Think and Grow Rich kan jedhu kitaaba inni barreesse irratti. Namoonni baay'een feelii kan ta'u biizinasii isaanii maatii isaanii dhaggeeffatu, hiriyoota isaanii dhaggeeffatu, ollaa isaanii dhaggeeffatu. Kanaafidhaan isaan kufanidha. Osoo namanin jecha namootaatiin jechi namoonni sitti himaniin kan deemtoo ta'e yoomiyyuu isa iyyuu geessu milkaa'uu hin dandeessu. Amma daldala keessatti hojii qorachuun jira. Saayinsii maaniyyuu assis gochuun jira. Assessmentiin jiraachuu danda'a. Hojiiwwan nama milkeessan ilaaluun ni danda'ama. Fakkeenyaaf magaalaa Adaamaa keessatti maaltu naa ta'a, maaltu galii guddaa argamsiisuu danda'a jedhanii qorachuun ni danda'ama. Garuu immoo akka amma isin jechaa jirtan kanatti yaadota akkasii fudhachuutu barbaachisaa miti immoo furatanii itti amanuutu barbaachisaa miti. Amma akkuma ati jettee fakkeenyaaf Adaamaa keessatti kan hojjetamuu fi Finfinnee keessatti kan hojjetamuu hin dandeenye kan jedhu kun amma yaadadha. Kunis amma yaadadha. Gaariidhaayyuu
waan akkasii Finfinnee keessatti qofa kan hojjetamu Adaamaa keessatti kan hin hojjetamne kan jedhu achi keessatti waan haaraa fiddee tooyi hojjechuun jalqaba duras hin jedhe wherever bakka barbaadde deemi. Adaamaa qofa miti. Biyya Itoophiyaadhaan alaas ta'uu danda'a. Ni hojjetama. Ni danda'ama. Itti amanuu barbaachisa. Amma sarara deebi'eetu waan dargaggoota keenyatti kan himuu barbaadu wanti guddaan kaayyoon sin qabda namni kaayyoodhaaf dhalate kaayyoo saniif jiraachuu qabna. Wanti guddaan itti amanuudha kaayyoo qabnu sanitti. Kaayyoo keenya galmaan ga'uudhaaf kufnee ka'uu qabna. Bakka kufneetti achumatti yoo hamne achumaa namni nu laalu hin jiru. Namni gargaree nu laalu hin jiru. Wanti guddaan ofitti amanuudha. Eega ofitti amantee namoonni si gargaaranii sitti kolfanii asumatti namoonni nama gargaaru kanaan wal qabate gamuma daldalaatiin irra caala sagantaan keenya daldala irratti xiyyeeffata dargaggoonni akka isaan kaka'umsaan gama daldalaatti seenan irratti waan xiyyeeffatuu fi fira maallaqa qabu hin qabnu nama na gargaaru hin qabu daldalatti seenuu fi hojii kana jalqabuudhaaf namni na bira dhaabbatu hin jiru jechuudhaan namoonni hedduun hojii dhiisanii harka namaa eegu mee isaanii maal jettu? Namoota akkanaatiin ani waan jedhu qarshiin hin argama. Qarshiin hin argama. Qarshiin hin argama, namni hin argama, daandiinis karaa hin argama. Wanti guddaan abjuun isaanii sun itti amananii tooyi dhuguma itti amananii tooyi gara fuulduraatitti deemuu yoo barbaadan wanti isaanii gaaffii adda addaa gaafatta. Gaaffii adda namoota akkasii gargaaran ni gaafatta. Qarshiin qabu yoo jette teechetuma baaddisuudha. Teechetuma waakkachuudha. Teechetuma abaaruudha. Namoota hojjetan kan waan biraa keessa maal bu'aa what the benefit bu'aa tokko hin qabu bara. Teenye tooyi qarshiin qabu jettee yoo teesse yoomii hojjechuu hin dandeessu. Qarshii akkuma ta'etti soquu qabdi. Soquu qabdi. Kan fira keetirraas ta'uu danda'a. Even wannoo seevingiidhaan wanna itti tooyi gaafachuu dandeessa. Waan barbaade gaafachuu dandeessa. Garuu nuti hin gaafannuudha rakkin keenya. Yoo gaafatte siif kennama bara. Wanta ati gaafatte hundumtuu sii kennama. Wanta ati facaafte hundumtuu ni hammatta. Ina fochitte. Kana gaafachuu qabnaadha. Yoo gaafanne hin arganne. Garuu nuti hin gaafannu rakkin keenya. Amma gaafachuu keessatti gufuuwwan garaagaraatu jira. Gufuuwwan amma fakkeenyaaf gama baankiitiin illee liqaaf yoo gaafachuu deemanis ta'e asuma ta'anii illee kan isaan tilmaamanii kaartaa manaa qabaachuu wantoota hedduu seerotaa fi ulaagaalee hedduu qaba baankiin maallaqa nama liqeessuuf. Sanallee ni sodaata dargaggoon yeroo tokko deemee gaafates gaafa dhabu lammata deebi'u ni sodaata. Mee wantoota akkasii irratti maal jedhu? Amma wanti guddaan wal guddisuudha. Karaa baankiitiinis ta'e seera isaaniitti fayyadaman waan baay'eetu jira. Achi ga'uus osoo hin taane jalqaba duraa namni tokko zeeroo irraa ka'uudhaaf biizinasii yoo kan yaadu ta'e egaa amaneen booda biizinasii sannan hojjedhaa itti milkooma yoo jedhe waan barbaade gaafachuu ni danda'aadha. Fakkeenyaaf amma baankii yoo dhaqe waan baay'ee si gaafatu. Kiraateriyaa adda addaa nama gaafatu. Kiraateriyaa kan biraa kan nama gaafanne immoo namoota biraatiin fira biraa gaafattee tooyi firri sun even kaartaa yoo qabaatan kaartaa akkasii qabsiisan. Maaliif seeti ati keessi onnee qabaatte taanaan kaka'umsa qabaatte taanaan siyaa'ina qabaatte taanaan namni si gargaara. Namni si gargaara. Wanti guddaan isa yoo laaltedha. Yoo karaa na baasu karaa ittiin milkoomu jettee tooyi teechetoo pilaanii yoo goote daandiin hin dhabamu. Amma san jedhu daandiin hin dhabamu. Namoonni nu cinaa jiran baay'eetu jiru. Cinaa keenya kan jiran namoonni qarshii qabaatan jiru. Liqinarraa fudhachuu dandeenya. Waan xiqqoo jennee tooyi deebisuu fi dandeenya. Yoo keessi kee cimaa fi hojii san kan milkeessitu yoo ta'e namoonni siif kennu. Ispoonsara gaafachuu dandeenya. Ispoonsara gaafachuu dandeenya. Wanti adda addaa namoonni waan xiqqoo irraa ka'anidha. Fakkeenyaaf biyya alaa akka Ameerikaa, Awurooppaa yoo deeman namoonni waan xinnoo irraa ka'ume waan mana qulqulleessuudhaan nama ajajamuudhaan gadi jedhanii digirii maastartii PhD qabaatanii jiran. Achirraa kaadee biizinasii walitti guuranii qarshii biizinasii dhufanii asitti investii godhu. Kanadha investii gochuu kan qabnu nutis yeroo keenya seeraan itti fayyadamuudhaan qarshii keenya seeraan itti fayyadamuudhaan even qarshii nama argannee seeraan itti fayyadamu yoo agarte teenyeet mana bunaa teenya taasifna yeroo keenya mana bunaatti itti fidna oduu hin taane irratti dabarsina waan ta'eef kana gannee tooyi fookasii yoo goon fookas jechuun follow one course until success jedhama waan tokko irratti xiyyeeffachuudha abjuu qabna irratti yoo xiyyeeffan
possible hin danda'amu. Amma asirratti mana bunaatti yeroo keenya balleessinaa bakka hin taanetti yeroo keenya balleessinaadha kan isin jettani. Mee yeroon hedduun akka dargaggoo biyya keenya jalaa badus ni beekamaadha. Akkuma guutuu Afrikaatti illee rakkoowwan akkasii ni mul'atu. Mee abjuu keenya irraa hangam nu hambisu bakka hin taane oolu. Baay'ee gaaffii gaariidha. Yeroo keenya seeraan itti fayyadamne taanaan waa tokko hojjechuu hin dandeenya. Waa tokko hojjechuu hin dandeenya. Namni kaayyoo qabu, namni abjuu guddaa qabu, ganama ka'ee tooyi hojii ajaa'iba ta'e hojjechuudhaafidhaan gara hojii isaa deema. Maaliif abjuu guddaa qaba kaan? Namni abjuu hin qabne, namni kaayyoo hin qabne garuu bakkuma barbaade oola. Akkuma isin jedhee. Bakkuma barbaade oola ka'ee tooyi namni kunis sunis kottu dhugnaa kottu nyaannaa kottu naasofnaa yoo ta'e isaanuma hojii hin deema duuka isaanii deema. Kun jireenya gubaa. Kun jireenya ulfaataadha. Kana keessaa bahuun dammaquu barbaachisa dhugaa isin jedha. Dammaquu barbaachisa. Dargaggeessi amma tan hin hojjenne taanaan booda gaafa yeroon deemeen booda gaafa tokko riibaa dhugaa kaan my god yeroon koo darbeera. Gaafa san keessi isaanii hin gubata. Hin aara. Waan hojjechuu danda'an san osoo hin hojjetin hafa ni darba. Namni tokko waggaa 70 jiraata average jiraata. Waggaa 70 jiraatu san waggaa tokko si'a 70 irra deddeebi'ee too jiraata dha. Waggaa 70 waggaa tokko si'a 70 irra deddeebi'ee too jiraata. Kuni ta'uu hin qabu. Yeroo keenya seeraan yoo itti fayyadamne wanta barbaadne ni hojjennaadha. Fakkeenya namoota milkaa'an fudhachuu hin dandeenya. Toomaas Ediisan fudhachuu dandeenya. Toomaas Ediisan yeroo 10,000 yaale tooyi isaan boodadhaan ampulii hojjete. Toomaas Ediisan gaazexeessaan dhaqee tooyi yeroo 10,000 kufteedhanii akkamitti kuftee jedhee tooyi gaafate. Lakki ani hin kufne karaawwan ampoolni ittiin hin hojjetamne 10,000 irraa baradhee jedheen. Inni 10,000 tokko irratti addunyaa dhafibse. Wanti hundumtuu konsistaansii yoo qabaan irra teenyee yoo hojjenne yoo dalagne fookasii yoo goone wanta hojjennu irratti ni danda'amna. Ni milkoomna. Salphaadha. Milkaa'uun salphaadha. Garuu nuti amma akka dura waliin haasaatii turretti wanti nuti hojjechaatii jirru yeroo keenya seeraan itti fayyadamna. Even nama akkamii waliin oolaatii jirra. Daanzel Washington maal jedhiseeti? If you hang 5 people, 5 millionaires, you will be the 6th. Namoota miiliyoonar ta'a 5 wajjin kan ooltu ta'e ja'affaas ta'a. Namoota dadhaboo namoota oduu baay'isa wajjin 5 wajjin kan ooltu ta'e ja'affaas ta'a. Namoota reeflachuun barbaachisaadha. Yeroo keenya seeraan itti fayyadamne yeroo keenya kan nama si'eessan kan nama hojjechiisuu danda'an mootiveetii kan nama godhan namoota akkasii waliin ooluu fi kaayyoo keenya galmaan ga'uu gaafachuu sarchii gochuu waan barbaanne sooshaal miidiyaa qofarra ta'uun barbaachisu. Nuti sooshaal miidiyaa kan akka feesbuukii kan tiiktaakii kan kana irra teenyetu yeroo keenya gubaatii jira. Ta'uun qabu kun wanta na jijjiirudha. Namoonni baay'ee waan baay'ee hojjetanii darbaniiru. Ajaa'iba waan ajaa'iba hojjetanii darbaniiru. Nuti nama ajaa'ibaa taanee osoo jirru maaf gatii keenya xiqqeessine? Hojjechuu hin dandeenya bara. Milkaa'uu hin dandeenya. Garuu daandii ishee yeroo hunda irra deemuu hin dandeenya. Kiiloomeetira 1,000 deemuudhaaf tarkaanfii tokko irra eegaluu qabna. Har'a socho'uu qabna. Kanaaf milkaa'uu ni danda'ama. Milkaa'uun salphaadha. Akkuma isin jedhe Toomaas Ediisan isaan boodadhaan milkaa'e. Garuu ji'a 3 qofa barate Toomaas Ediisan. Ji'a 3 qofa barate. Barumsa qabaatte fi barumsa isaa dhabdu barumsa dargaggoonni keenya barumsaaf cinqamuu hin qaban. Barachuun akkuma jirutti ta'e barumsa soo dhaban milkaa'uun ni danda'amaadha. Nama kanarraa kan nuti baran. Kan akka J.K. Rowling kan jedhamtu British author Harry Potter series kan barreessite. Warra kitaaba ishee maxxansiisuudhaaf warra namoota 12dha. Maxxansitoota 12dhaan rijeektii godhan harkaan. Isaan boodadha har'a ishee miiliyeenar. Waan baay'ee jijjiirti. Namoota jijjiirama akka Abbabee Biqilaa fudhachuu dandeenya. Kiiloomeetira 42 luka qullaa kaatee too'ee addunyaa ajaa'ibsa hanga har'aatitti hin jiru. Nuti nama akkanaa qabna barra. Namoota akkanaa onnee nuuf ta'u. Namoonni akkanaa motiveetii nu godhu. Namoota akkanaa osoo qabnu caljennee too'ee yeroo keenya bakka hin taanetti gubuun hin barbaachisu. Yeroon keenya gaafa dhumeen booda egaa dhumeen booda waan nuti fidnu hin jiru waan ta'eef. Mee asuma irratti namoonni mul'ata gaariidhaaf mul'ata gaarii hin taane akkamitti adda baafachuu danda'u? Mul'ata isaanii sun isaan milkeessaaf isaanii milkeessine akkamitti adda baafatu? Mul'ata jalqaba duraa mul'ata isaanii san jaalachuu qabu. Fakkeenyaaf mul'ata hin qabu yoo ta'e nam tokko mul'ata isaa san sirriitti kan jaalatu yoo ta'e yeroo hunda irratti hojjechuudhaan.
Maaliif mul'ataaf jiraata waan ta'eef. Mul'ata hin qabaanne taanaan mul'achuu hin dandeessu. Kanaaf yeroo hunda mul'ata saasan irratti fookasii godheetu kan hojjetu yoo ta'e, kan jaalatu yoo ta'e, aarsaa kanfalamuu qabu hunda kanfaluu yoo danda'e, yoo barbaade mul'ata saasan galmaan gahuu ni danda'ama. Garuu maal nama wanta hojjechuu qabu hojjechuu qaba. Wanta ta'uu qabu ta'uu qabdi. Mul'ata kee galmaan gahuuf. Kaayyoo wareegamuufii qabdu wareegamuufii qabdi. Nuffii tokko malee jira. Dadhabee yoo ta'e hin dadhabde. Garuu dadhabee jetteetu boqochuu hin qabdu. Dadhabeetti boqochuu qabdu. Maaliif mul'ata qabda kaa? Mul'achuudhaaf. Mul'achuudhaaf. Namni mul'achuudhaaf tulluu irratti ol baateedhaan mul'attu. Lafa diriiraa arguu kan dandeessu. Addunyaa arguu kan dandeessu. Kanaaf mul'ataaf yeroo hunda ifaajuu barbaachisa. Deemuun barbaachisa. Deemuudha. Karaa keenya irra kallattii keenya irra qabannee too'i kompaasii mataa keenyatiin namoota biraa dhaggeeffachuun barbaachisu. Maaliif abjuun sun ana qofatu arga abjuu koo namni biraa anaan argu. Fakkeenyaaf abjuu mataa kiyyaa anatu. Abjuun keessan maal? Fakkeenyaaf an kiyyaa leenjisaa jireenya fi milkoominaati. Leenjisaa jireenya fi milkoominaati. Kanarratti life success coachii isaa afaan Ingiliffaatiin jedhamu namoota jijjiiruun barbaadan. Uumaan koo fayyaa naa kenne jireenya naa kenne namoota daandii milkoominaa walaalaniitu rakkatan baay'eetu jira. Keessattuu dargaggoonni ammaa jira. Dargaggoota kana wannoo jechuun leenjisuu yeroo hundaa leenjii kennuufi maal akka hojjechaati jiran gara ofitti deebi'aniitoo akka of ilaalan gochuudha. Maaliif amma nuti keessa jiru kanaaf milkaa'uun kan dadhabneef tokko maal ta'eeti? Qaxanaa mijaa'aa keessa teenya. Qaxanaa mijaa'aa jechuun yookaan comfortable zone isa jennu san yeroo mijataa jechaadha. Teenyeeti maakaatoo qabannee too'i qilleensa gaarii fudhachaa yeroo keenya finna. Maakaatoo qabannee too'i yeroo baay'ee qabnu san bashannanaan dabarsina. Baay'ee qaxanaa mijaa'aa keessaa baane achi keessa homtuu hin jiru bara. Qaxanaa mijaa'aa keessa jiraattee homaa nagartu milkoomina nagartu. Qaxanaa ulfaataa kan isin mijanne keessa turuu qabdi. Warqee daa'imman argachuuf maal goote yeroo hunda dhukkee waan adda addaa rakkina keessa seentee isaan booda warqee argattumii warqeen akka salphaatti hin dhufu qoffortee dafqa keetti argatteetidha. Kanaaf yoo dadhabne qofadha milkoomni kan dhufu. Qaxanaa ulfaataa keessa yoo turredha milkaa'uu kan dandeenyu. Har'uma hojjennee too'i ji'a ja'aan irraa argachuun qaba kan jedhu taate kun ulfaataadha milkaa'uu hin dandeenyu. Mee amma namootni miidiyaa kana daawwachaatti jiranii gaaddisaan milkaa'eeraa maaliif waa'ee milkaa'inaa nu gorsa yoo jedhan maalni deebiin keessa? Ani milkaa'eera. Mee maal irratti? Amma fakkeenyaaf hojii kana hojjechuu kiyyaaf even abjuu baay'ee milkiin qarshii argachuu qofa miti. Milkaa'uun qarshii argachuu qofa miti. Maallaqa walitti sassaabuu qofa miti. Abjuu koo argachuun anaan milkiidha. Kanaan akkuma dura sin jedhee Jimmaa Yuunivarsiitiidhaa eebbifame isaan booda kun hin ta'u dhiisee Addis Ababa Yuunivarsiitii galee achiisee eebbifame isaan nan dhiisee isaan booda abjuun koo kana ture. Qalbiin koo kan natti maa ture kana abjuu koo argachuun kiyyaa anaaf milkii guddaadha. Leenjii adda addaa kenneera. yuutuubiidhaanis qaamanis. Qaamaan nama fakkeenyaaf viidiyoo keessan irraa kan hin arge qaamaan namoota gurguddoo umuriidhaan gameeyyii ta'an illee yeroo leenjistan argeera. Mee namoota gurguddaa kana maal irratti leenjistu namoonni gurguddaan ammas nu daawwachaatti jiru kan maallaqa ga'aa hin qabne har'a illee kan maallaqa guddaa argachuu barbaadan garuu umuriin koo deemeera jedhanii yaadanii maal laamtume. Kanaaf waan salphaan sii kaasa. Namoonni akkana yaadani ni danda'ama. Umurii waan gochuun hin qabu. Umuriin wanta milkoomina irraa nu deebisu hin jiru. Namoota baay'ee hogganaa leenjisu hin danda'ama jedha. Maaliif seete keessa keenya hin danda'amadhaan hin guunne dura. Nuti maayidhaan guunne seete hin dandeenyu, hin ulfaataa, hin kassarraa, sodaadhaan guuttame. Umuriin koo deemeera. Amma kanaan booda ijoolleen koo hojjettu malee ani hojjechuu hin danda'u jedhanii of dhiphisu. Kana keessaa ba'uun barbaachisaadha. Akkan sin jedhee dura nam tokko umurii miti milkoominni. Nama waggaa 65tti KFC hin beektu ta'e KFC Kentucky Fried Chicken namni oomisheedha. Saanders Koloneel Harlaand Saanders jedhama. Namni suni umurii 65tti sooroma bahe.
Sooroma ba'e Ameerikaa keessa namni kuni. Sooroma eega ba'een booda maalan godhe maatii koo maayidhaan guddisa maayidhaan jiraachisa. Ijoollee hin qabaa waan baay'ee jireenya isaa itti fufsiisuudhaaf akkamitti jiraadha dheetoo canna qaba namni kun. Boodarra maal godhe of ajjeesuun qaba dheetoo konkolaataa dadhabduu wayii qaba fuudhatee tooyi gara bosonaa deema of ajjeesuudha. Namni kun taa'eetu achi taa'ee boo'ee ijoollee kee irraa adda ba'ee boo'ee boodarra wanta tokkotti dhaga'ama. Hiriyoota dur hiriyoonni isaa isa bira ogaa dhufan chicken yookaan waaddii lukkuu hojjetee isaaniif kenna ture. Baay'ee ajaa'ibsiifatu nama kana. Baay'ee ajaa'ibsiifatu sirriitti mi'aayee dhuuni. Amma namni kun osoo isa hojjetee tooyi reesturaantii adda addaatiif laala. Dhiyeessee raabsee jijjiirama fiduu nan danda'a jedheeti gara mana isaatti deebi'e. Mul'ata isaa lafa kaa'ate. Achumatti ogguma taa'ee ta'uu boosan. Baay'ee jireenya akkasiidha. Yoo boochedha yoo rakkattedha gara milkoomina sitti mul'atu. Amma namni kun achi gara manaatitti deebi'ee reesturaantii sinifan dhiyeessaa chicken fried sinifan dhiyeessaa jedheen waaddii lukkuu sana sin gaafata kana sin gaafatu namni abbaan kanaa jedhu hin jiru. Gara reesturaantii 1,000 irra gahe. Osuma gaafatu hoteela 1,000. Fedhii akka isaan qaban akka inni dhiyeessu. Fedhii akka isaan qaban akka irraa fudhatan. Diilii gaariidhaa garuu nutti haa fedhuun. Inuma deema 1,900 irra gahe. Namni ammas sirraa fudhannee dhuun hin jiru. Abdii kutachuu irra gahe. Mee nan gaafadha ammas hin taa'u jedheeti deemee 1,110 irratti hoteelli wayii fidee fidimee hin laalla'e. Toleedhee saantiba wayii kennee fi doolaara wayii kennee fi fudhatee tooyi gara manaa gale. Lukkuu ittiin bituun qabu namichi. Meeqa argata ta'e sooroma qarshii sooroma doolaara 100 argata. Amma gara manaa galee namni kun gara manaa galeen booda lukkuu bitee tooyi dhiyeesseef jira hoteela kana. Amma hoteela san kastaamaroonni dhufan maamiltoonni dhufan sirriitti mi'aa jedhanii tooyi abbaa hoteelichaa ajaa'ibsiifatan. Fideedhaan ammas fideedhaan bilbilee fideedhaan qarshii nima fudhate. Boodarra hoteelli biraatis namoonni achi seenan yeroo hunda chicken fried jechuudha. Yeroo hunda namichi amma jabaachatti dhufe qarshii argachaatti dhufe hoteela biraatis akkasumatti raabsuu eegaleef. Boodarra maal godhe hoteela mataasaa dhaabbate namni kun. Waggaa 65 sin jedheera umurii isaa. Hoteela mataasaa dhaabbate. Namni hundumtu kastamarri achitti isa beeku sun hoteela adda addaatti dhiyeessuu akka waan beekaniifu hundumtu gara isaatti gargale. Hojii itti eegalan hojii sirriitti hojjechuu eegalan namni kun. Sirriitti boodarra hin duroome KFC'n amma KFC'n miiliyoonar ta'ee namicha nuuni. KFC'n bakka hin jiru Kanadaa, Ameerikaa, isteetii adda addaa, Yuuroop, Eeshiyaa bakka inni hin jiru. Kanaaf waggaa 65 ka'ee tooyi namichi kun jireenya isaa qofa miti addunyaa jijjiirecha. Hin danda'ama. Nuti garuu abdii kutanne yeroo hunda. Abdii kutanna muriin koo deeme kanaan booda ijoolleen koo hojjettu. Kanaan booda nattaafu abdii kutachuun barbaachisu. Abdii gaafa kutachuu eegaltuudha kan duutu. Mee sagantaan keenyas egaa yeroon keenyas gara goolabamuutti deemaatti jira. Mee dargaggoota Oromootiif dhaamsa qabdu yoo jiraate akkasumas waan ittiin jechuu barbaaddu yoo jiraate. Dargaggoota Oromootiif dhaamsi ani qabu gara hojiitti galuu qabdudha. Gara hojiitti namoota nu cinaa jiran osoo ilaaluu waggaa hojjetan waggaa bu'aa argatan gara biraatti dhufanii tooyi isaan fuulduratti waggaa hojjetan duuba isaanii oddoo isaanii duubatti waggaa hojjetan cal jedhanii waggaa ilaalan baay'ee nama gaddisiisa. Kanaaf gara hojiitti galaa wanti nama sodaachisu hin jirudha. Wanti nama sodaachisu hin jiru hojjedhaa kasaruu dandeechuu dhabuu dandeessu garuu gaaf tokko hin bareeda. Gaaf tokko gara ni milkoomtu. Qarshii barbaaddanis waan barbaaddan jireenya mataa keessanii jiraachuu ni dandeessudha. Kanaaf sodaan barbaachisu yeroo keessan seeraan itti fayyadamtan taanaan abjuu keessan addaan baafattanii tooyi jiraattan ittiin jiraattan taanaan namni abjuu qabu yoomiyyuu bakka barbaade gahuu ni danda'a. Ni danda'ama. Nuti gatii ofii kenninudha. Rakkoon guddaan nuti qabnu gatiin ofii kenninu xinnoodha. Guddaa taanee osoo jirru yaaduu odoo dandeenyu kalaquu odoo dandeenyu kireetiif gochuu osoo dandeenyu gatiin nuti ofii keenyaaf kenninu nuti hin dandeenyu nuti sanyii keenyaaf hin ta'u wanta kanaan ta'u hin danda'amu bakka motiveetiif gochuudha nan danda'a I can make it bakka akka Obaamaan jedhe yes we can jedhe warri adii White House warri adii dhaalan gurraachi bulchuu hin danda'u kan jedhame bulchee jira yes we can hin danda'amu
amma kan barbaachisu motiveeshinii barbaachisa. Namoonni shoort koorsii adda addaa fudhachuu fakkeenyaaf amma leenjii kanarratti motiveetii waan isaan godhu tokko jireenya isaanii kan jijjiiru tokko ilaaluu, dubbisuu, kitaaba dubbisuu fi gara hojiitti galuu. Ni danda'ama wanti hin danda'amne hin jiru jecha kanaan of guutuudha. Nan danda'a wanta hin dandeenye hin jiru. Jireenya koo nan jijjiira. Jireenya kiyya miti kiyya qofa miti maatii koo fira koo biyya koo addunyaa koo jijjiiruu nan danda'a jechuun qabna abjuu guddaa qabaachuun dirqama keenya ta'a jechuudha. Tole galatoomaa asitti argamtanii ergaawwan babbareedaa hawaasa keenyaaf dabarsuu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaaf akkasumas qophii burqaatiin galatoomaa alfaadhaas. Galatoomaas hin jira baay'ee na affeeruu keessaniif gammadeera baay'ee guddaa galatoomaa. Tole. Egaan kabajamtoota hordoftoota FIB irraa qophii burqaati kan isin biraan gahaa turre qophii burqaa keenya har'aatiin immoo daandiiwwan milkaa'inaa irratti gorsa gabaabaa nuu kennaati turan obbo Gaaddisaanii torban immoo qophii biraa qabadhee dhimmoota biraa irratti xiyyeeffadheen isiniif dhiyaadha. An Mubaarak Bashirin ture gama ogummaa teeknikaatiin immoo Seenaa Lammii nu faana ture yeroo gaarii.